ijoollee keenya baay'een jechuudha. Biyya Arabaa gaafa dhufnu waa hedduu adda baasnee kan hin beekne jira. Yoon kana isiniin jedhu gaafa gola madaamii keessa hojjennu jalqaba gaafa hojjennu yoo afaan hin beekne yoo dubbachuu hin dandeenye wantoonni nu goonu yeroodhaaf waan nu gammachiisan yookaan waan madaamiin nutti gammaddu kan seenu jirra. Garuu gaafa afaan barree fi gaafa hojii barree wantoonni sunniin nurratti ija horattee nu miti. Baay'een keenya akkasitti rakkanne. Kanaaf obboloota koo yoo afaan sin dhibe yoo waa jechuu dadhabdan koomentii jalatti nu barreessa. Wanta akkanaa jechuun maal jechuudha jedhaati nu barreessa. Maaliif jennaan deebii guddaa irraa argattu. Asumarraan illee viidiyoo lama wal fakkaataa obboleewwan keenya irra ga'aa jiruun isinii qabadhee dhufe. Laayik gochuudhaan viidiyoo kana hanga xumuraatti dhaggeeffadhaa. Obboleettiin keenya takka ani biyyaarraa argan dhufe reefudha. Garuu madaamiin koo mana lama na hojjechiisti. Ani immoo mana lama hin hojjedhu jedheen didaa jira. Mee maal naan jettaadha. Obboleettiin takka immoo tiikeetii xiyyaara gaafa gara biyyaa gallu maallaqa kooti immoo madaamiin naa muraa. Kana naaf himi jettee viidiyoo kanneen lamaan irrattan isinii qabadhee dhufe. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraatti jalqabaa affeerraa kooti. Egaa nagaalleen daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa ani har'a wanti isinii qabadhee dhufe maalidha yoo jettanii madaamiin jechuudha. Gaafa mana sangaltanii mana ishii qulqulleessitanii hojjettanii hojii fixxanii xumurtanii teechee yoo isin argite hin jaalattu. Inni isin ijoo beekuu qabdan. Inni lammaffaan hojii mana sanii xumurtanii yoo jettaniiyyuu teechanii zim jettanii bilbila keechanii madaamiin akka isin argitutti qaqqabachuun miidhaa isinirraan ga'a malee isin hin fayyadu. Inni sadaffaan hojiin kee maal akka ta'eef gaheen hojii keetii mana isa yoo ta'e yeroo hundaa madaamiin fuuldura kee yoo deemtu akka nama waa hojjetu fooxaa nashafa waan ta'e haa ta'u fuffuudhitii akka nama hojjetuutti fakkeessi malee teechee madaamitii hin ilaalin. Kana hin jaalatan tasallee. Inni lammaffaan mana ishii qulqulleessitee fixxee hojii mana ishii fixxee yoo kaate hojii fixattee yoo sin jette eeyyen hin jedhini. Maaliif jennaani ishii waan biraa duubatti waan yaaddeef sammuu ishee keessatti waan biraa waan karoorsitee jirtuuf hojii fixxee sin jette si gaafatte. Maaliif yookaan mana biraa si ergitee si hojjechiisuu barbaaddi yookaan mana ilma ishii fooqii yookaan mana obboleettii ishii bira yoo jiraate dhaqii achi hojjedhu erga kana si fixxee sin jette. Kanaafuu yeroo hundumaa hojii fixxee jettee yoo si gaafatte lakki hojii wayii yookaan uffata kan miiccu hin jira yookaan kan tokkosu hin jira yookaan shinti beetii wayii hin dhidne jedhi sababa wayiitiin itti fufi malee hojii fixadhe eeyyen amma taa'uun qaba jettee tasallee ishiin gaafati. Inni itti aanu immoo ishiin mana kanaa ba'i hojii mana ilma kiyyaa fooqii ba'i hojjedhu yoo sin jette tasumallee ishiin jedhini. Mana obboleettii xiyyaa dhaqi hojjedhu sin jette tasumallee ishiin jedhini. Garuu haa ta'u mana ishii ta'ee mana madaamii sanii ta'ee iddoo biraati namoonni tokko tokko magaalaa fi baadiyyaadhaan mana kan qaban jiru. Gizee mana ishee baadiyyaa yoo ta'e kan ishii yoo ta'e yoo mirkaneeffattee jette isaa wajjin kan deemtu ta'ee si fuudhanii deemanii manni sun cufaa ta'ee bananii qulleessoo sin jedhan mana isaaniiti waan ta'eef dirqama hojjechuu qabda. Waan akkasii dirqama hojjechuu qabda. Garuu mana biraa mana ilmaa mana obboleettii mana haadhaa mana obboleettii jechi jedhu kan tasallee dhattee hojjechuu seerri sin jiru namni hojjedhu si giddisiisu sin jiru dirqama sin qabdu. Gaafuma jalqaba ishii mana ishee gaafa hojii fixxee kootu mana kana hojjedhu sin jette la'a jedheen. Yoo waan biraa dadhabde noo jedheen. No work this cook jedheen. No work this house jedheen. Sorry cooking beela'eedha. No work this house jedheen. Mana kana ani hojjechuun hin danda'u jedheen bakka. Biyaans
yoo arabiffa caccabaa wallaaltan ingiliffa caccabaa hin wallaaltan jedhee yaada ka maaliif kutaa tokko gaafa galluudha ingiliffa barannaa nutti gurrattis nu seenuu baatu wantoota nu miidhan kana ofirraa waa dubbachuu hin dadhabnu waan ta'eef gaafuma jalqaba mana san geettu noo jedhin jecha biraallee dadhabde jecha noo jettu sana yookaan immoo jedhin fuudhan jedhin yoo afaan dubbachuu dadhabde yoo sii gamte jechuudha malee mana dabalataa mana fira ishee ta'u mana obboleettii ishee ta'u mana obboleettii ishee ta'u hin hojjetin inni nani sirriitti sinitti immoo madaamii akootti bilbila kee qabattee hin taa'in tasallee hojii yoo fixatte dhokadhu zoor jedhi ishii biraa yeroo namaatti illee bilbiltu ishii biraa zoor jedhi indoom zabanni toleera eerfoonii kanarratti argitan himti anamma eerfooniin tu sa'a 20 gurrarraa nan buutu maaliif nan dhaggeeffadha waa dhaggeeffachuun jaaladha gini bilbilli kiyya eecha akka jiru jarri hin argan ani fi bilbilli waliin beenu garuu ani fi eerfooniin addaan hin baanu maalaan godha gizee shaashii hidhadhu akkana godhee tanan akkanattan hidhadha laala amma ani eerfoonii nan qaba wanti narraa mul'atu jira hin jiru garuu ani akka isaan na yaaman yoon tasa dhaga'uu baadhe jedhee eerfoonii aga dhumaa ittiin banu maaliif jennaan hanga dhumaa gaafa itti bane gurra kanatti eerfoonii biraa hin kaawwadhu maaliif jennaan gurra lachuutu gaafa kaawwatte duudaa taata madaami yoo siyaam hin dhageechu tasallee gaafa san immoo rakkoo sirra ga'a eerfoonii tokko qofa fayyadamta gurra tokkoon saniin booda shaashii kee haala kanaan yoo siniif galee yaadni koo akka mala saniitti haala kanaan jiraachuudha malee saniin booda eerfoonii erga akkanatti haala kanaan godhattanii kaatanii ni kennistu guutummaan sagalee bilbila keessanii hin bantanii ni kennistu yoo siyyaaman akka dhageecha saniin booda yeroo hunduma hojjedha namattis yoo haasoftan haala kanaan eerfoonii erga godhattanii boodatti sagalee keessan of keessatti haasa'uu hin dandeessu madaamii teessan ijaan eeggachaa bilbila keessan uffattanii saniin booda haasa'uu ni dandeessu baritoon eerfooniin tun rakaa beezawwee shi'enni irraa ijoolleen birrii 20 xalabatu dhugaan siniin jedha garuu immoo ani birrii biyya kana birrii 100 nan bichisiifadhe birrii 100 naa bitanii ani dhibbumanti kan egaa dhibbuun fixe naan jedhani ka jarri ani hin beeku ani cubbuun kan isaaniiti keechana malsiinis hin jiru itti soo dabalchiise hin beeku hin dabalchiises naan hin jenne hundaafuu jechuudhaan birriin dhibbisu maamita gamuu miti nama miitu bitattanii haala kanaan fayyadamudha biyya ormaatitti zadeedha yoo ta'e malee dhiibanii hin danda'amu ija baasanii hin danda'amu garuu tooftadhaan dubartiin haadha malaati humna bishaanii mala dubartii jedha maal ture nuti warra malaati kanaaf nuti yoo fitti jabaanne harka hin kennannu waan barbaanne hojjennee mo'achuu dandeenya yoo nuti immoo waan hunda jalatti hin kufna ta'e hin kufna kanaaf ishiin deemi mana lama hojjedhoo sin jette fiiddee mana lama hojjechuu hin qabdu diduu mirga qabda saniin booda mana ishee hojjettu san garuu manatti galte san garuu dhagaallee falaxee sin jette falaxuu qabda bakka dhagaallee falaxii dhagaa kana falaxuu qabda yoo sin jette falaxuu qabda dhagicha saniin alatti mana biraa dhagee hojjedhu jechi jedhu hin hojjetu jechuudha suni gizee bilbila nuti hin qabne gizee nama nu dubbatu hin qabne san ture amma garuu hin danda'amu inni biraa immoo akka carraa shifaana isaa faana keessumminnati yoo deemtanii yoo sarraatinyaan mana san keessa hin jirre yaani yoo teechisi dabbaraa isaa wajjin teechii haasa'uu hin dandeechu waan ta'eef yeroo san hojjechuu ni dandeecha maaliif hojii waan gaarii hojjechuu ni dandeecha garuu giddi dhaqee hojjedhu yoo sin jedhan bicha didda malee yoo isaa wajjin deemte hojjechuun waan tokko yoo kakkaafte madaamii gaarii yoo ta'e immoo tiippillee sii kenniti waan ta'eef jira wanti akkasii kana fakkaata obboleettii koo deebii gabaabaa inni itti aanu immoo gaafan gara biyyaa galuu tikkeettii eenyutu naa mura anatu muratamoo maallaqa kootiin isaantu naa muraadha kontiraata taate taanani wanti sin beeku qabda kontiraata taate taanan mana san keessa haga jirtu akka dhala isaaniitti gahee kan sinirraa qabu jara bira jirtan kana kontiraata taatan taanan mana kanatti taanan hanga mana kanaa galtutti kan gahee sirraa qabu eenyudha isaanii jechuudha kanaaf gaafa biyya galtullee siraatan tikkeettii keessatti muranii waan si barbaachisu siraatan meeshaa keetis waa hundumaa siraatan godhanii kiiloo 45 kan harkatti qabattu kiiloo 7 walumaa galatti kiiloo 52
wajjin kan sin gaggeessu madaamii teeti jechuudha. Kanaaf birrii tikeettii gaafan galu ofii kiyyaafan muradha jettee ofirratti yaadin kontiraata taanaan isaantu tikeettii muree si galchaa jechuudha. Kana fakkaata gaafii biraa immoo yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoon irra gabadee dhufe kanuma si wajjin basharaq jechuu dhufe kana fakkaata isiniin jedha. Turtiin wajjin goota.